Innamal mu'minuuna ikhwa, mu'minoonni obboleeyyanii. Obbolummaan Islaamaa towhiida irratti tahuu qabdi. Fi sittiin Kombolcha dhalachuu kee, Awwadaay, Haramaayaa, walaa Laangay, walaa Arsii, walaa Jimmaa, gurraacha, diimaa, Yahuudii Islaamooyte, Amaara Islaamawe, fi sittiiniin sin jaafartun cufaatu Laa ilaaha illallah jannaan ati obboleeysa kiyya, sin jaaladha, sin kabaja, yaadaan wal dhabnulle. Dhiiggan keessan walirraa gad naquun, naamussan keessan wal hamattanii, wal arrabsitanii, walin nama diruu, walirra dhadheerachuun, horoowwan keessan wal saamuun, wal hatuun haraamii, dhoowwaadhaa isinirratti. Eenyuutuutu ajjeesu jira? Muslima. Ka du'e eenyu? Muslima billaahi aleyk. Ka saamame muslima, ka saame muslima. Ka dhiigi irraa naqame muslima, ka dhiiga san gad naqu muslima. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرhام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألها، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. ثم أما بعد، أحبتي في الله، خطبان تeenna arraan tanaa mata dureen isiidha إنما المؤمنون إخوة، mu'minoonni obboleeyyanii ta jechuu irratti deemtu. Yoo ammaan tana haala keenya, haala muslimtootaa yoo laaltan, ija tana dura ija qalbiitii yoo laaltan, waan akkaan nama gaddisiisu, غثاء كغثاء السيل taane, hoomacha yaa'u. Jechi kun jecha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Addunyaan tun nama jabaa humna qabu malee nama laafaadha hin kabajjuun siin jaa, gatiiyuu hin kannituuf. Muslimtoonni haalli keenya ka durii fi ka ammaa yoo madaalte, haalli ammaa ka irra jirru laafaasanii. يوشك أن تداعى عليكم الأمم كما تتداعى الأكلة إلى قصعتها jee Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni dhihaataa jee, tuutni isinirratti wal yaamuudhatti dhihaatti, akka nyaattuun nyaata isiitirratti wal nyaamtutti. Yeroo nyaata tiriin dhihaatte, "Koottaa, koottaa" jennee akkamii wal yaamna? Akkasitti orma Islaamaa isin dhabamsiisuudhaaf, qaxara isin cabsuudhaaf, tuutni addunyaa ka gosaan addaa, polotikaa isaaniitiin addaa, ikonomii isaaniitiin adda, jograafiidhaan adda, afaan isaan haasawaniin adda, bifa isaaniitiin adda, muslimtoota qacara cabsuu irratti ammoo kaayyoon isaanii takka. Sahaabaan عليهم من الله رضوان, "Yaa ergamaa Allaha, nuti gaafa san keessatti orma xiqqooyii," ja'aniin, ka akkanatti nu dhabamsiisuudhaaf walirratti nu yaaman. قال صلى الله عليه وآله وسلم بل أنتم يومئذ كثير isin guyyaa san keessatti hedduudha jeen. Yeroo ammaan tana muslimoonni shalagaman meeqa? Biliyana 2. Garuu biliyana lamaan sanii waliin humna ni qabna? Bal antum yawma'idhin kathiir walaakinnakum ghuthaa ka ghuthaa'i sayl. Garuu isin akka hoomacha bishaanii yaa'uutii jeen. Hoomachi humna qaba. Allaahan jalla jalaalu buruja duraan isin qabaattan isinirraa fuudha. Xilaatowwan keessan gaafa duraa isin sodaatan. Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam nusirtu birru'bi masiirata shahrin ganna takka guutuu karaa nama deemsisu sana hafeetiifi Ormi kaafiraa ifirratti ficcaanuu ture. Arraan tana muslimtoota yoo jetteen ኧረ እባክህ እነዚህ እርስ በእርስ ነው እኮ የሚጣሉት jedhan. Bal antum yawma'idhin kathiiriin san homaa takka. Sodaa keessan xilaatowwan kan keessan keessaa ni baasaa je'e bakka isiniif hin qaban. Eeganaa Allaahan jalla jalaalu laafintii qoma keessan keessatti isin darbaa. Sahaabaan aleyhim minallaahi ridwaan wamal wahanu yaa rasuulallah qaala sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam Hubbu dunyaa wa karaahiyatul mawt. Laafintiin addunyaa jaalachuu du'a jibbuudha jeen. Ammaan tana addunyaa hanga feete qabaadhuun siin ja'a. Qabaattuun siifin gammadaa'uu an. Sharxiin isii waanuma lama. Halaal irraa wali qabi, haqa isaa beeki. Garuu ammaan tana tapha saniitu deema. Yetim ficiw, duqeetun amciw. Ka dachii gurgure muslima. Ka hate muslima. Ka booyu jirus muslima bar. Akkanaa miti jettaa? Eenyu booyu jira, eenyu boochisu jira. Ka hatame muslimaa booya, ka hateenis muslima. Addunyaa jaalattan du'a jibbitanii yoo khuxubaan mata dureen isii waa'ee du'aatii yoo jette warra bilkaaba haan daawun muslimoontiin fadhan. Oomaa du'a nu yaadachiisa jira. Waan fagoo nutti dhihoo jira. Addunyaan nama laafaadhaaf bakka hin qabduun isiniin ja'a. Ilmaan jaldeesaatii fi ilmaan booyyeetii fi nyaata taaneen siin ja'a bar billaahi aleek hin agartu waan keessa jiru. Yoo ammoo aayataan yoo Khuxbaa mata duree isii waanin je'e yoo dhageesse, Innamal mu'minuuna ikhwa, jechi kun jecha kiyyaa mitii bar, jecha mootii guddaati jalla jalaaluhu. Innamal mu'minuuna ikhwa, mu'minoonni obbaleeyyanii. Maaliifi innamal mu'minuuna ikhwaan maa hin jenne? Ikhwaan yoo taate obbolummaa dhiigaati. Tun ammoo obbolummaa dhiigaa odoo hin ta'in obbolummaa aqiidaati. Tanaatu tuutu irra jabduudha. Sahaabaan alayhim minallaahi ridwaan wanni gootaa tahanii jiraatanii gootaa tahanii du'an waan tana qabaniifi. Muhaajirtoota Rasuulli sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam obboleeyyan wali godhee bar. Hamzaa Qureeyshiitii fi Bilaal Al-Habashii radiyallaahu anhumaa isin obboleeyyanii je'ee obboleeyyan wali godhe. Suheybi Ruum Suheybi Ruumiin warra Roomaati. Abii Dharril Ghifaariin zallaanyi nama cufaan sodaata gosa isaa isin lamaan obbaleeyyanii je'e. Eeganaa Ansaarootaa fi Ansaara Owsii fi Khazraj alayhim minallaahi ridwaan isiniis obbaleeyyanii je'eeti obboleeyyan wali godhe. Eeganaa Muhaajirtootaa fi Ansaara qabee obbaleeyyan wali godhe. Ka si ajaa'ibu kana cufa godhee sallallaahu aleyhi wa alihi wasallam eeganaa dhiirtoolee lama lamaan qabee atii fi kunis obboleeyyan, atii fi kunis obboleeyyan, atii fi kunis obboleeyyani je'ee wali godhe. Obbolummaa san umrii teenya dhageenyeetis hin beeynu. Niis hin dhufne gaafa isaanii malee hanga qiyaamaan dhaabbattuttis obbolummaan akkasii hin dhuftuun siin ja'a bar. Hadiisa ajaa'ibaa tokko keessatti obbolummaan san waan taate nuu himan. Obbolummaan san maal irratti? Ilmaan gandaatii fi laa abadan, gosaa fi abadan, magaalaa tokko dhalatan abadan, sanyii takka waf yallam balaaxaa tanan beekan. Obbolummaan san maali? Tawhiida, iimaana, aqiidaa qulqulluusaa fi ta Rabbiin fadhe, ta Rasuulli sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam isaan barsiiserra turte. Maallaqaafii miti, waan aangoo qabuufii mitiin sin ja'a bar abadan. في الصحيحين من حديث أنس بن مالك أبي حمزة الأنصاري رضي الله عنه، عبد الرحمن بن أوفيت رضي الله عنه، إني مهاجر مكة مدينة فهمي قبيتي رسول صلى الله عليه وآله وسلم سعد بن الربيع إني ور أنصارات إسلمان أبليني جين Muhaajira Ansaar Sa'ad ibn Rabii maal jee radiyallahu an ani Ansaaroota keessaa horii nama akkaan qabuu jeen, horii kiyya cinaa cinaa godhanna jeen, jaartii lamaan qaba jeen, jaartii lamaanis takka siifin hiika isma aba Lamaanirraa ta akkaan gama keetitti bareedduu taate san filattee fuutaa jeen. Yeroo kana baarakallaahu fi ahlika, gaarii turtuun maatii tee keessatti sii haa taatu, bakkuma dalagaa na garsiisii jeen. Kalli baalik izzaay hunnooti karaa qafiira si geessu kanaa jeen. Gurbaan muhaajirtooti warni itti beekaman naggaade, ansaaronni ammoo qotee bulaadha, eyruu namni isaan gayu hin jiru. Naggada bahee aannan boor gurguru seene. Horiin xiqqoo wali qabamte intala takka ta ansaararraa taates fuudhe. Yaroo Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam isa agaru xiiba dibate, ni urgaawe. Haalli kee maali? Maal taatee jennaan yaa ergamaa Rabbii nin fuudhee je'een. Haaya dubaree kana kanniteefii mahrii jennaan ee dirhama 5 dahabarraahin isiif kannee je'een. Qaala sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam awlim walaw bishaatin, re'ee takka taatullee gaaboo gorra'ii orma nyaachisi aruuza kee ta'uu. Ahibbatii fillaah wallaahi atahassariin sin ja'a bar qalbiin na caba nin sheenawa zamana akkami moo zamanni san miliyana yoo nin qabaadhe kumni 500 keeti jaartii lamaanirraa takka siifin hiika takka teetii yoo namni gaafii gaafate hoo ummata amman tanaa keessa wanni akkanaa ni jirtii yoo ja'amte eenyuutuutu akka Abdurrahmaan ibni Awfitti eenyuutu if qaba? Hoodhoo horii ja'aniini lakkii ka je'u. Lakkii jechuu qabnaan isin hin ja'a bar. Amma immoo noo masgid Xaaliyaanii karanta affeeri dubbeen isaa oowwituu ni beektaa? Mootummaa cufaan dhufa naan ja'an ani hin agaru kaa asirraa achi jala dhodhokatan malee warra gariinumaan agara. Yeroo makiinaa isaa seenu namni duruun itti dhufe ruumii naa kanni gaa. Haa dashuuf horii kiyya cina cinaan sii kanna jaartii siifin hiika. Baarakallaahu fi ahlik, maatii kee keessa gaarii turtuu si haa kaayu lakki. Gurbaa takkaatutuutu ulamaa'ii salafatti dhufee mee isaanowwan san horoowwan isaanii halkan keessattis guyyaa keessattis dhoysaadhaanis dirree baasee warri kannatu san sa eessa jiranii je'een. Yeroo kana aalimtichi maal je'een? Warra Laa yas'aluuna annaasa ilhaafaa, ilma namaa hin kadhatanii rakkisuuf jecha gaafa warri san kutu kutanii jeen. Gaafa Abdirrahmaan ibni Oofiin du'e gaafa san dhaabbatteen siin ja'a bartun. Aqiidaa fi laa ilaaha illallah tanaaf ta'uu qabdi malee maallaqaaf ta'uu hin qabduun siin ja'a bar abadan. Wanni jarri san galteef duura amantaa islaamaa tanaatu galeef, amma tun nu keessa ni jirti abadan isin cufa haan daawunin sin ja'a bar dhiyoo tana sababaa jimaan haraami jimaan halaalitti. Aboo waan tahe agartan moo hin agarre boo? Aboo billaahi aleyk ulamaa'iin lachuu barsiidaadhaa bar. Fadiilati Sheekh wa Doktoor Mahammad Kamaal Tilmoo matta'ahu Allaahu bisihati wal aafiya aalima siidaa puroofeesaraa bar. Fadiilati Sheekh wa Doktoor Muusaa Su'aalaa matta'ahu Allaahu bisihati wal aafiya haadhaa sayyidun min saadaatil ulamaa. Koomantii isaan lamaaniin ja'an agartanii boo? Aboo siqsiqi jettee hin boonye? Maali boo uumaan akkanaa tun? Ulamaa'ii teenya hin kabajnu, sheekkootii teenya hin kabajnu, daa'ii teenya hin kabajnu, nama hayyuu jaame nam takka hin kabajnu bar buttaajiraan tun eessaa dhufte sa? Billaahi aleyk hay akkannin jiru agree to disagree waan tanarratti waliif haa gallu anaa fi ati waan tanarratti akka waliif hin galle waliin jechuun hin jirtu eessa jirti boo insaafni Iigoo meeniyaakin siin ja'a bar. San booda qotaa taate mee cal ja'ii ilaali. Obboleeyyan kiyya waan fadhe haa taatu. Read between two lines siin ja'a bar. Abbaan haasawaan ana haasa'u kana sarara lamaan jidduu waan jiruu jira laal. Zamana qotaa. Zamana dhukkublee akkanaa agarte. Onnoo ani maaliin jeeni beetaa kubbaatu darbama nuuf. San booda nuti irra wal fixna. Wahii jiraan ja'a baran. Rabbi booda na haa yaadachiisu. Yeroo saniin nuuf hima. Obbolummaan isaanii jara san aqiidaa, towhiida, iimaana irratti tahuu qabdi. Horiifii mitii, maallaqaafii miti, aangoo waan qabaateefii mitiin siin ja'a bar abadan. Yoo akkas hin taane wal lallaa. Yoo obbolummaa iimaanni bira hin jiraanne agarte, obboleeyyan lama agarte iimaanni hin jiru. Obbolummaan san obbolummaa maslahaati, obbolummaa faa'idaatiin siin ja'a. Iimaana agartee yoo obbolummaa hin agarre ammoo jarri lamaan kun dhukkubsatoota, iimaanni isaanii laafaa, qalbii isaanii toohachuu qabaniin siin jedha. Rabbiif, Rabbi qofaaf ta'uu qabdi obbolummaan. Gaafa lola Badrii Abaa Aziiz ibni Umeyr inni obboleessa Mus'ab ibni Umeyr ibni Haashim ibni Abdi Manaaf al-Abdariyyi al-Qurashiyyiiti radiyallaahu anhu wa ardaah. Gurbaan Ansaaraa Abaa Aziiz kana ahibbatii fillah harka lamaan akkanatti bar. Hidheetiti harkisee deemu jiran. Eenyu? Obboleessa Mus'ab. Akkana harkisee mushrika. Yeroo kana Mus'ab laaleeniiti ushdudu wathaaqa wa aghli fidaa'a fa inna ummahu dhaatu maalin jeen. Hidhaa itti jabeesiin siin jee jeen. Wa aghli fidaa'a gatii isaatis qaaleesi ummaan isaa saahibattii horiitii massee qabdii jeen. Obboleessa isaati bar. Obboleessi ahaadhaa wasaayatuka bii yaa akhi yaa obboleessa kiyya ay wasiyyaa tana naa dhaamtaa jennaan innahu akhii duunak sii achitti isaa je'een obboleessi kiyya. Obboleessa garaa tokko keessaa bahan bar billaahi aleyk haadhaa fi abbaan takka mushrika rarraasee akka deeman itti jabeessii siin je'ee gatii isaa qaaleessi ummaan isaa horii qabdii. Arraan tana laali muslima dhukkublee alaga jaalattuu tana laaliin siin ja'a bar liwadad baaytan laaliin as bira Oromo mush muslim as bira Amaara muslim abadan ka Amaaraa kanan qeebalu kana malee ada mush muslim adeero ada mush muslim afaan kee hoggu miliyan takka haa dubbatu eesh khassak. Haadha Muslim. Eenyu filatta hakaa? Yaasiin Nuuruun filadha kaa. Eenyu filatta boo? Injinar Badruun filadha kaa. Eenyu fila abuukii odoon hin sodaanne aqullak. Kaan fi sittiin daa'e haadhaa abbaa kiyya maan taane funyaan hin na habaan. Eesh. Hin jirtu. Isma originaallee haa dubbatuun sin jaaba. Abdirrahmaan ilma Abii Bakrin Siddiiqi odoo inni islaamoyne dura, Rabbi irraa haa jaalatu abbaa fi ilmaahu, guyyaa loluma Badrii san Abdirrahmaan mushrika gaafa san. Abii Bakrii jiraa bar. Abbaa kiyya akkamittin ajjeesaa je'eetiti inni eega islaamawee booda himaaf bar. Abbaa na cinaa turte sin lakkisee bar jennaan, yaa ilma kiyya an sin garre, silaa si garee morrumaan sirraa darbaa jee. Allah qofaafi ka wanni jihaada keessa seenaniif fasluuk xarraqqee zamana xarraqqee warri tiktookii na haa faarsuu miti abadan. Unnootii mootii guddan cabcaba harkaa dhowinsaaf warra jiraatuu mitiin sin jaabar. Ahibbatii fillaa, narraa qabadhaa gorsa jaalalaa tana. Yoo harka dhawinsa ilma namaatiif kan jiraannu taate, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, guyyaa duunu ammoo nutti goohinsa isaaniitiin nu ajjeesaan isinin jaabar. If we are living for their applause, we gonna die by their boo. Uu nu jechuu saniin nu ajjeesa. Say what you mean, mean what you say. Sin jaaladhaa yeroon jiru dhugaa ta'uu qabdi. Yoo dhugaan taane aslan maaliifin sin jaa'u? Humaa nan gootu, humaa nan gootu. Amma tun muslima keessa ni jirti. Oo ni jirti jettee gaa wal saffeeyyinaan sin jee ni beektaanii shururuu waliin goonu. 99% hin jirtuun sin jaa bar, maslahaadha. Hunnoon agartuu boo bar, TikTok kun bar ajaa teenya cufa baastee bar. Waan TikTok dhufnaan ormi bade. No, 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 no. Duraanuu baalagee turre, dhuftee didi baalagee addunyaa nu goote TikTok. Baalageen yawallada yagaddala tsaddaqan sin jaa bar. Nama mubaayil qabaachuu hin qabaanneetu mubaayil qabaate, billaahi alaykum. Mee rasuula laali, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. في المتفق عليه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه، وفيه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال، قاف حجة الوداع سنيبا، إن أموالكم جيبا هروون خيسا، ودماؤكم dhiiggan keessan، وأعراضكم naamusan keessan، حرام كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا وفي شهركم هذا jeeba. Dhiiggan keessan walirraa gannaquun, naamusan keessan wal hamattanii, wal arrabsitanii, walin nama diruu, walirra dhadheerachuun, horoowwan keessan wal saamuun, wal hatuun haraamii dhoowwaadhaa isinirratti biyya ta'e san kana keessa jechuun, biyyuma cufaa keessa jechuun, baatii tana keessa jechuun, amataa gadaa jechuun haraamii. Eenyutuutu ajjeesu jira? Muslima. Kadu'e eenyu? Muslima. Billaahi alayk, kasaamame muslima, kasaame muslima, ka dhiigi irraa naqame muslima, ka dhiiga san gannaqu muslima. Afar muslimiin siin jaaban sodaattu, nama birarratti sodaattu, aalii isiitirratti jeyna tana nu barsiiste shari'aan islaamaa. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم jedhe، واتقوا الله لعلكم ترحمون. Isa sodaadhaa akka inni rahmata isiniif godhu. Wallalta walitti araarsa, kijibdoota bar asmasaayii waliddir taa'ee muslima akka isaa hamata bar. Hojii inni hojjete hojjedhuu yoo jetteen 0.1 hojjechuun beeku. Duraanuu kanama dhibdu maali ni beekta? Namuman hojjannee tutuutun nama kana ja'a bar. وشكوت من ظلم الوشاة ولن تجد ذا سؤدد إلا أصيب بحسد، لا زلت يا سبط الكرام محسدا والتافه المسكون غير محسد. وشكوت نني himadhee jee bar. Min zulmil wushaati jattee jattee nama gatii hin qabaanne ka zaalimaa kanaan himadhee jee bar. Walan tajid ati ammoo hin agartuu jee bar. Zaa su'udadin saahiba milkii hin agartuu jee. Agartee hoo illaa usiiba bihussadi yoo histiin isa tuyxe malee. Laa zilta yaa sibxal kiraami mu'assadan. Sibxi jechuun bar sila amma laal Rasuulli sallallahu alaihi wa sallam akaakoo eenyuuf Hasanii fi Husseeniif radiyallahu anhuma as biratti yaa gurbaa barsiisaa isaatirraa beekumsa isaa dura amala gaarii dhaale. Yaa sibxi ati ammallee hassadamuma jirtaa je. Si hassadurraa jarri kun boodan deemne. Wattaafihul miskiinu ghayru muhassadi, isa miskiinticha gatii hin qabaanne isa saniituutu hin hassadamne. Saree duute kararraa haa kaasnuu ja'anii namni irratti wal fixu hin jiru ahibbatii fillaah. Maaliif jennaan yeroo duraatuu duutee jirti kaa. Obbolummaan Islaamaa towhiida irratti tahuu qabdi. Fi sittiin Kombalcha dhalachuu kee Awwadaay, Haramaayaa, walaa Laangay, walaa Arsii, walaa Jimmaa, gurraacha, diimaa, Yahuudii Islaamooyte, Amaara Islaamawe fi sittiiniin siin ja'a bar tun cufaatu Laa ilaaha illallah jannaan ati obboleeysa kiyya sin jaaladha sin kabaja yaadaan wal dhabnulle. Yaadaan wal dhabuun waanuma jirtu. Walaa yazaaluuna mukhtalifiin illaa man rahima rabbuk jee bar. Wal dhabuun waanuma jirtu warra Rabbiin rahmata godheef malee. Aboo Rabbiin ni dandahaa nu cufaatiifuu Rabbi rahmata nu haa godhu. Amma yoo laalte Muslimumaatutuutu wal hassada. Obbaleessa kiyya tokkoof yoo dabarte garaan na balbala. Mal qaba boo? Baga sii dabarte boo? Sii fi maatii tee keessa Rabbiin gaarii siif haa kaayu. Anis dhoysatti yaa Rabbi boo surprise na godhi je'ee yoonin kadhadhee boo. Maaliin ta'a boo? Embiyyoo giitaarra cinqii dhiiraan dhiirri yoo san si dhawu. Akkas san feete oo dhagaa boo Rabbiin gammachuu isa dhorke. Hamtuun ilma namaa wajji wallaluu mitii bar. Lubbuu tee wajji wallaluudha. Dila namaa kana ka agartee ala dhaabbatee nama arrabsee xaa xurru hojattu bar lubbuu isaanii waliin nagaya hin qabaniifi bar. Namni lubbuu isaa waliin nagaya qabu mee lafaa ka'eetuma akkamiin nama arrabsa boo. Izzaw baxabalee sin jaami. Obbolummaa san haa jabeessinu. Aqiida irratti tahuu qabdi. Tawhiida irratti tahuu qabdi. Imaam Haatim al-Asam rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a. Mal jee jibbinsa obboleeyyan jidduu jirtu waa afuriitu tuutu deemsisaa jee. Amma muslimni wal jibbiti dhukkubleedha. Waa afur ni deemsisaa jedhe. Wanni afuran san keessaa tokkoffaan maali? Atta'aawunu bil abdaan qaamaan wal gargaaruudha jedhe. Ta lammadaa hoo alluxfu bil lisaan gara laafantummaadhaan waliin haasawuu. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك جيني بر اينيون اكنا جي نبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم غوتا ديرتوليتين بأبي هو وأمي وروحي ونفسي وقلبي وكياني صلى الله عليه وآله وسلم Odoo ati silaa dubbii ka isa rahmata Rabbiitiin jeen dura tola Rabbiitiin haa. Silaa nama ati qalbii jabaatu dubbii nama jabeessu libba daraqu ko ruud yoo silaa akkas taate si dheeysanii je'een garuu anaan rahmata sii godhee jechi Rasuulaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam laafaa bareedaa das ja'a. Ni gaddita si waliin gadda ni boocha si waliin booya. Khalqiin garii miskiina. Aboo Hakiim yeroo khuxubaa godhu ni iyya an tanaafin hin feenee ni je'e gaaf tokko kurbaan tokko koomantitti. Ani immoo kanin aaru si fakkaate obboleeso. Hadiisa Rasuulaa tokko sallallahu alaihi wa alihi wasallam isma maa tismaa ishiin sin jee bar ragaa malee. Imaamu Muslim ko odeesse sayya isaa keessa xayyaballahu faraa Jaabir ibn Abdillaahi al-Ansaarii irraa ka dhufe radiyallahu anhuma akkuma jirtutti kooppii godheetiin koomantii jala kaa'e. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeroo khuxubaa godhuun ka iyyu ture. Ijji lameen isaanii ka diddiimattu ture. Ka'annahu mundiru jayshin, akka dinniinaa waraanaatii innaawa. Mush khuxbaa dhukkublee. Nahmaduhu wa nasta'iinuhu wa nastaghfiruhu. Deem bachachee balaa bachachee. As duuba xilaatni taankii qopheeffatee ka eegu jiru. Aboo yaa jira kan as duuba taankiin eegu jiru. Akkana Hadiisa kana bar billaahi aleek achi keessa jirti lal. Riyaadu saalihiin keessa jira. Khuxubaan taba biraati. Chabbaa torbaaniiti. Nam tokko irratti hin laaladhuu sin jedhe bar. Illaa Rasuulallah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man waalaa. Gara laafantummaa dubbii ta duraa maali? Qaamaan wal gargaaru, dubbii waliif laaffisu. Eeganaa hoo horii walirratti arjaawuudha. Tahaaduu, tahaabbu, gumaata walii kannaa, wal jaalattanii je'e bar sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ta afuraffaadha waddu'aa fil ghaybi. Yeroo amma na dura jirtan yeroo isin anni beeytaa'uu tanan qabuu dirree baaseetiin jira. Asirrattuu du'aa isiniif hin godhu. O Rabbin isinii fi maatii teessan warra jannataa isin haa godhu hin jiru. Yeroo na duuba hin jiraannes akkanumaan jechuu qabaa jira. Yeroo san Rabbiin wal beeksisa akka wal jaalattu wal si godha. Wanni afuran tun jibbiinsa dhabamsiistii je. Aboo dhabaa fi wal dhaba Rabbiin nu keessaa haa dhabamsiisu. Haasidaa fi histii Rabbi nurraa haa qabu. Saahiraa fi sihrii Rabbi nurraa haa qabu. Qur'aanaa fi hadiisa irratti Rabbiin takka nu haa godhu. Dardara Islaamaa cufaatuu Rabbiin shumburroo masgiidaa Rabbi isaan haa godhu. Shamarran Islaamaa cufaatuu Rabbiin hijaabaan isaan haa faayu. Magaalaa teenya magaalaa Dirree Dhawaa Rabbiin nagaya isii haa godhu. Itoophiyaa Rabbiin nagaya isii haa godhu. Orma miskiina kana hamtuudhaan nama fadhe kaa'inan man kaan hamtuu isaa san isatti haa deebisu. Tuubuu ilallaahi wastaghfiruuh. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين وهجر الجميع تات لواء سيد المرسلين أما بعد أيها المسلمون عباد الله فاتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون أحبتي في الله Haasawa kana gaaf tokko muhaadaraa masgiida tokkotti godhee wallaahi sa'aa takkaa fi cinaan godhe. Akkan dheeranne waanuma lamaanin insha Allah xumuruu fadha. Axxariiq ilal ikhwa. Akkamitti obbolummaa amman tana waliin jenne tana ta tawhiidaa ta aqiidaa tana karaan itti arkannu karaa lama karaan sadaffaadhaa isiif hin jiru. Ta duraa dhugaadhaan gama akhlaaqa amantaa Islaamaa deebi'uudha. Yoo hoggu meeqa gorsa kiyya dhaggeesse waa lamaani ilma namaa waliin wal dorgomnaan jedhe. Suni maali? Beekkumsaa fi amala gaarii qabaachuudha. Ormi tokko ka madaalamuun ahibbatii fillah. Haala gaarii isaatiin. Wallaahi yoo yaadattan ani polotikaa hin beeku gaafa duris ani waanuma waa'ee biyya alaatiin beekan. Ta asii tana faanii hin beeku. Garuu gaafa tokko irra dhufte yoo laaltan amata 27 jara bulche san wanni guddaa bakki itti caban akhlaaqa isaaniitiitu bade ture. Ormi tokko ka madaalamu akhlaaqi san kunnaan wallaahi guyyaan san kufte qur'aana min xaraf ilaa xaraf yoo bante san fir'oowna guddaa san bar ana rabbukumul a'laa ka jee jabaabirummaa isaa bar akaasiraa ta'uu isaa bar Innoo Rabbiin dakkan dakkaa isa godhee isa hin cabsine. Kaanoo anaatu ajjeesa anaa jiraachisa. Bookee itti erge bar billaahi alay. Asuma see akka maraatatti san kopheen cafaqaa cafaqaa isa ajjeesan. Eenyu ana Rabbiif hin jettaa yaa miskiina dhoortoo. Akhlaaqii hunnaan wallaahi daaraa taanaan siin ja'a bar. Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam innamaa bu'ithtu li'utammima makaarimal akhlaaq riwaayaan taan saalihal akhlaaq riwaayaan taan husnul khuluq aniin kun bar kaniin ergame haala gaggaarii tahe isiniif guutuudha. Giifti Aa'ishaan radiyallaahu anhaa hadiisa Imaam Muslim odeesse xayyaballaahu tharaa yeroo isaan ibsitu maal jette sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam kaana khuluquhul qur'aan ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam kaana taheeti jiraa jette khuluquhu haalli isaa alqur'aan qur'aanuma tahee jette sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam ni aara eenyuufi Rabbiifi. Ni faalleesa Rabbii fi shari'aan islaamaa tuqamnaan dagaala qiyaamaa si buusaan sin ja'a bar bi abii hoo wa ummii sallallahu aleyhi wa alihi wasallam. Gosaa fi maarreen hin dalaydu silaa dalayde Abii Lahab irratti salaata ture bar. Abii Lahab irra salaatee Jahannama baallama seeneef Rabbiin. Irra salaate adeera hin jiru balaaxaan akkana. Lola Badriituu yeroo wali seenan. Ali ibn Abi Xaalib, Hamzaa fi Abaa Ubeydaan eenyu waliin waliin seenan. Jarri kun Qureeshiidha. Warra keenya ja'anii hin jirtu balaaxaan akkana. Gama haala gaarii deebi'u hunnoo ta reefu jenne yoo laalte bar si qaanfachiisan siin je'e bar. Awoo billaahi aleekum yaa ahbaab ragaadhaan yaada kiyya dhawi irraa hin deebi'an siin ja'a bar. Ustaadan Alfaadil Yaasiin Nuuru Ustaad wa Injinar eenyu Badruu Husseen walaa Abuukii Afaan isaanii akka isaanii warra haasawu jara kana footoo isaanii gara galchee qalama diimaadhaan isaanii dhawu agartanii? Keenya hoo? Akkaan sin je'e bar sheekhni as dhufe Jimaan haraami je'e waan itti mullatte je'e. Asii kun sheekhni keenya dhufe halaalii je'e. Yaada faalleessame san kabajuun hin jiru. Qotaa taate bar. Gaafa tokko an Dr. Zaakir Abdulkariim Naayikii fi Dr. Mahammad Saalah Hudaa chaanaalii achirrattiin isaan agare. Yoo xiqqaatte amata 13 dura anuu kaniin yaadadhu. Doktar Mahammad Saalah niqaaba godhachuun waajibaa jee. Doktar Zaakir niqaabni waajibaa miti sunnaadhaa jee jaalatamaa malee. Wallaahi ani umrii tiyya haasawa maachuur nama guddaa ta'e bilchaataa tasgabbiidhaan achi wal bira jiranii bar. Istiidiyoo isaanitti Masrii dhufeeti bar biyya Hindiitirraa. Umrii tiyyan agarre. Arra dura gaafa jarri keenya naccii uffanna, warri kaanis black uffanna ja'an an barruu dheeraadhaan barreessee post godheetiin jira. Ta ammaan tanaa ammoo you're not gonna drag me to this BS je'eetiin irraa hafe. Civilized ta'uun hin jiru. Oo aalima kiyya akkamittin arrabsa boo yaadaan wal dhabus. Ulamaa'ii lamaan bar yoo walif fidde bar wal simatan. Anaa fi ati hoo ka wal arrabse. Jarri wal hin arrabsine. Sheekh Muusaa Su'aalaa Rabbi umrii haa dheereesu. Sheekh Mahammad Rabbi haa dheereesu. Ulamaa'ii teenya cufaatuu Rabbi nu haa dheereesu. Garuu taan mee laali boo waan nama saalfachiisu wallaahi arraba ulfaatu koomantii jalatti. Amma nama muslimaatirraa kun ni eeggamaa moo Rabbi sodaadhuuti. Wallaahi ni eeggamuun sin jedha. Ta biraa ta lammadaa waa lama sadaffaan hin jirtuu hin jenne. Gara amala bareedaa kana muslimoonni cufaatu nama yaamuu qabnaan isiniin ja'a bar. Ud'u ilaa sabiili rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasana. Karaa Rabbii keetii yaami. Ogeesummaa fi gorsa gaariidhaan yaamii. Cufninuu masgiida gali minbara irraa gorsa godhi odoo hin ta'in daayrektartichi madarsaa keessatti, barsiisaan madarsaa keessatti, haati mana isii keessatti, ilmaan isii naamusaan hawaasa keessatti. Awoo khalqiin gaafa duraa ragaa nuu baate ammaan tana ufuuf nuun jette bar billaahi aleyk. Muslim kawaasha. Qanuu tabalaasha Muslim kaabbala qanuu zanabbala jechuu turanii bar. Amma ufuuf nun ja'anii bar. Qushaasha ka facaasu muslima bar. Sanirraa inni dhokotti bar akka naman agarre kaameeraa cufa jira amma khalqi. Asuu ni jirti bar laal achi bira. Noo tanaa hunaa garagalchisuuf. Rabbi sodaachuu dhiisee kaameeraa sodaate bar namni. Awoo Rabbi sodaachuu dhiisteeti khalqiin bar tiktaaka sodaatte bar viidiyoo tiyyaa achirra baasti jettee. Hoo maalana gama akhlaaqa gaarii kana hikmaa fi maw'izatun hasanaadhaan yaamuudha. Jarri Bukhaarii fi Muslimii miti ka dubbisu anaa fi ati dubbisa. Dalagaa teenya keessa nama dhugaa abbaan aare korreentii haa qabatuun siin jaa bara gumee kana. Yaman maafar yaman maf maannan ነው የምትፈራው? Nama dhugaa eenyuuf lubbuu teenya akka inni nu jaalatuufiin sin ja'a. Inni nu jaalannaan taphni dhume yoon dhugaa qunname Rabbiirraahi dogoggoruu hammeenya nafsee tiyyaatiif sheeyxaanarraahi. Karaa bareedaa kana isin yaadachiisee ani itti hojjechuu dhabuu Allaahan ittifama. Isiniif karaa jannataa dildila isiniiti ani ibidda jahannam keessatti wal-iyaadu billaah na darburraa isa Allaahan ittifama. Anis kanin dubbadhe isinillee warra dhaggeeffate warra dalagatu Rabbi nu haa godhu. Nu cufaatu Rabbii yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Hamtuu cufa Rabbi nurraa haa qabu. Khayrii walitti nu haa qabu. Allahumma a'izzil Islaama wal muslimiin. Allahumma a'izzil Islaama wal muslimiin. Wa adilla shirka wal mushrikiin. Wa dammir a'daaka a'daa ad-diin. Wa ahmil Islaama fi kulli makaanin yaa rabbal aalamiin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil aakhirati hasanatan wa qina adhaban naar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala jami'il mursalin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.